Sanii Yaa wardaa. ulfaatu gisee dawwali. Yaa wardaa. Yaa wardaa Yaa dhagee dhagee ibsaa dhagee. yaa ibsaa keenya dhaggeeffadhu. Nama Saayiba dhalaa kiyya keessa nurraa hin an dhalaa keessa wardaa anan waan sise yaa intala duulaa qashtii ganaa durumaa si kana tumsise an dhalaa keessa Lakki durumaa si dubrummaa kana sanillee tumsise. numan qaba. Dhagee. Dhugaan hin kanne No, dubrummallee ni no, qaba. no, no. Durummaa qabdu. Wardaa, wardaa durummaa qabdu. Qirqirfattee kan ise durummaa qabdu. Dhiirri fudhate. Qirqirfattee kan ise durummaa dhage. Room Yaa eessatti? wardaati. Eessatti? Eessatti? Siin beeka haa bakka tane. Gartee qaamni kanatti keessa qirqirfatee gartee dhalaa dubrummaan irraa badu deemtutti fiigduuf laal hincitii jirtu nuu himiiti naafi ibsa abbaa jaalalaa jirtu hincitii takka hin jirtu jettee quraana fiddee nuu kakatta laal dhaggeeffadhu. No, Quraana na'am fiddee. fajoo. Ibsa abbaa jaalalaa Ni siif fita ni fita Iccitii san isiniif hima siif jaaldayyus. Jaalladha Aboon achirri na sorry. arrabsiin dhaggeeffadhu. Dhiifama dhiifama afaaniin afaaniin abaate. Wallahi dhiifama. Okay, na dhaggeeffadhu. Rakkoon qabdu. Eh wallahi afaaniin abee dhiifama sorry. Haa na dhaggeeffadhu rakkoon qabdu waan fedhe jii. Laasi sodaatee sun ta'in kabajaa keetiiti. Laal naafi ibsa abbaa jaalalaa jidduu hin citiin takka hin jirtu wallaa ibsa abbaa jaalalaa annagumaan giseen isa harka akkasi qirqirfadhee u'uu jee shakaree akkasi fiigaa jettee nu kakata. Ay ani xabara jenne. Afaan eebii no afaan eebii naasee nuti nama gurguddaadha. Laal No an shakaruu inumaas jenneen. qirqirfatuu irra shakaruu san turre wayyaa'u qirqirfatuu ati jette sanirra. Qirqirfatuu waan Lakkii isin taate beektan. Ay, Maali? Okay, waan qabadhu naaf isa jidduu maan jiru jiru. Waan ibsaan naa waan ibsaan naan jee siima dhaggeeffadhu laal laal waan ibsaan naan jee siima dhagaa wajjin. Ayyee. An wardaa tokkoffaa tokkoffaa namni wardaa feemasa godhe anaa jee silaa wardaan feemasa taatee asirratti hin beekamtu naan jee tokkoffaa anaa feemasa godhee jee. Lammaffaa wardaan asirra namaa waliin galtu hoflee taphadhu qofa jeeni akka hoflee taphattu naa godhee jee. Sadaffaa TikTok isii namni irra gube anaa jee isii naarraa achi baanaan narraa garagallaan TikTok isii naa dhabamsiisee jee. Eegasii ammoo TikTok kanallee naa tuutu akka isii naa bitee fi naa kenneefi jee TikTok ammatti qabdu kana. Wardaa fi ana isin nuu fi wardaa walitti diruudha isin shoora guddaa taphattanii naan jee guyyaa tokko jinaa sinne. Aboo akkamitti an akkana hin jenneeni akkana hin jenneeni jeeti natti hime. Waan san siin gaafadha jedheeti maan gisee hunda ta'aa jiran irratti sin gaafanne. Laal waan nuti ibsa abbaa Illee jaalalaatiin qoy akkana siin jennee qaama Namni qaama tokko na tokko gargarfate. natti haasa'aa gaanam lamaan natti haasa'inaadha. Qaama na gargarfate. Iddoo abet. yaa qaama Qaama na gargarfatu gargarfate. dhagaye. Mee nuti guyyaa tokko anaaf Boonaan guyyaa tokko sin dhufne ibsa abbaa jaalalaa akkana siin jennee bilis yaamanne takka ibsa abbaa jaalalaa nama badaadhaan irraa fagaadhu siin jennee takka. Ha? An amma jette jettee hin dhaqqabadhu. Ani na nuti waa wajji haasofnis ni qabnaa ani yaadadhu. Laakiin jette jettee akkana jennee akkas jee ani jette jettee Akkuma isa bakka hin qabu. jettee isaa himte sanitti hime akkuma isaa himte sanitti. Isa san fidiitiiti isa inni sun na dhufee naaf haa himu. Hoggaasanii si hima. Bilbilitti isa akkuma reefutti Laa bilbilee ibsaan isaa dalagaa bilbilitti qabaa. maal isin jechiin. Amma dhaggeeffadhu dubbii akhiraa siif hima. Akhir shee. Saboo reefuutiin bilbila jettee bilbila haa malleetti. Dhiiboo ittiin sii bilbilaa dhaabbadhu dure wayi. Bilbilitti maal isin jee maal isin jee anjaalif isaan akkas jette jee. Lakki laakiin kaa ibsaan kun nama dalagaa qabulleedha. Maybe dalaga irrallee jiraachuu danda'a beektaa hin beekamu. Biyya ittiin bilbilin Ati nuti kanuma akkamitti taasoo na lubbu. Nurraa Malee kenne. saayiba kiyyaami. Saayibni wal quba qabaa bara. Amma gisee itti bilbiltu kana si qirqirfataa qaamni. Amma nan qirqirfatu lakki giseen itti bilbilu assalaamu alaikum waalaikum salaam ibsaa keenya akkami wardaa teenya nagaa naan jaa. Gisee tiktok rabbeen qirqirfadha. TikTok irra TikTok irratti kam girgirfatte warda haraami. Lakki na kofalchiisaa na gammachiisaa ibsaan suni mirga kiyyaa miti ree. Mirga keeti Amma garuu isiniin kun akka ibsaa ta'uudhaaf nama kofalchiisuuf yaalii godhaa, nama taphachiisuuf yaalii godhaa, haasawaa babbareedaa haasawaa, akka namni isin jaalatu akka ibsaa sanitti jaalala namaa qabaadhaa. So gisee hunda ajanduma ajandumaan sammuu keessan biizii hin godhinaa. Ibsaan amma gisee dhufe na qofaa miti warri namni kofolee gammadee qirqirfatu. Yaa wardaa ta'e Dhalaa miidiyaa Oromoo kutaa kanarratti takkaa laala miidiyaa qirqirfata. kanarratti hangana qabdu ni jiraattaati. Akkanatti muddamtee akka nama faarsin muddamtee Lakki ani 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 an abbaa fedhe mukan itti dhaalaa qabee an wardaan oolee Muka maal itti looytaa miti mukan akka isinii sodaatu dhaabbaa fedhe itti an Laal ani laal laal amma amma ati laali. laa amma Laal dhaggeeffadhu. dhalaadha dhalaadha sirra laal. Dhalaadha dhalaa miidhaa keessa galtu. Si jammar ati waggaa duraa dhalatti hin dhaadatin. Dhalatti hin dhaadatin. Dhaadatu takka agartanii ibsaan bargootaa bara. Ibsaa osoo naa kannanii siidaan dhaabaa fi bara. Santaa Siidaa maal taate namaa waa si godhe? Ibsaa waa si godhe? maaliif? Waa itti godhe santaa. Wardaan wardaan wallahi wardaan wardaan ati ibsaa akkana jennaan daran faarsiti bar wii beektaa malati. Thank you so much. Sabboonaa kee gammasi. Wallahi wardaan wardaan bakka sanatti wardaan bakka sanatti dhageeffatu yoo karaa biraatti jalaa gargaarte malee. Edena guutuu ibsa faarsaa guutii as buutee. Akkana kunoodha. Akkana thank you. Amma sii galeera. Bar kanan galuufi bar. Ati Dhageeffatu wardaan tu dhageewwan irraa jaalatu beektaa jaalata. Gaafa guyyaa tokko feesii wayii dura nan agartu. Namni wayii tokko bira nu dubbatee laal. Sabboonaa fi jaalessaa namni kun jiru jettee kumama akkanuma lolti yaa wayii. Akkanumatti lola laal. Akkas laal nuti wal jabeessuu qabna laal. Isinis ogguudhaan jiru naxxamsaati ogguudha duuba wardaan tuqinaa jaati narra lola. Akka walii Warda. gammachuu walii. Warda. Mee nama miidiyaa kanarra jiru keessa gaafa ati hidhamte san nama qixa keessa sagalee siitee nama tokko san meenatti. Isa wal beena sana wal beena sana. Hin beey, namummaa kee qofaa. Hin beey. Laa wallaahi haa. Ani akka dhugaa dubbachuu fi ijoollee keenya TikTokota sirra jirtu ilmaan Oromoo haa afaan Oromoo dubbatu kamiyyuu hin jibbu dhugaa dubbachuu hin jaalladha. Jibbuu miti jaalatee siin qabnaa fakkeenyaaf nuti si booda waa siin goonaa. Ani amma ati dhagee ati amma sabboonaa kun saayiba keeti bakka saayibummaa saniif buusiti sabboonaa si bira hin jirre hogguna sabboonaa kana dha'e maaltu si dhaga'ama yoo nama saayiba ta'u maanaa saayibummaa beektu. No akkasii miti bara. Ati ibsaa Sila akkasii gaadhi. qosa keessa qaamni keessa faana bara. Na kofalchiisee mucummaan xiqqaan sun na kofalchiisee na qirqirsee barri ibsaa yoo tuqee bara na qofa keessa dirrichi dhaabame. Amma mucaa sanarra eessee Dhageeffatu jaalata jaalata ati dubbii sii godhatu malee dhageeffatu. Dhageeffatu jaalata dubbii sii godhatu malee. Wardaaree fuuldura ni ciibsee ibsaa abbaa jaalalaa ani guddinaan samii dalagaa utaaltee dhaabbattee gandii olaa dhufe obboleessoo. Shuftu kee maawara ibsaadhaa isii keessatti. Amma sabboonaa kana tuqaa isaa fadhu lila saayiba kiyya jechuudha. Nama kiyya ogummaa isa tuqollee dhaqee du'ee biraa deema laalama. Nama kiyyaa jechuuti galee. Ati laakiin ibsaa kun saayiba kiyya waan ta'eef naa jecha dhiisuu qabdu. Thank you caalaa nuree. Amma Awwa caalaa nuree awwa dhageeffatu awwa caalaa nuree dalfasoo kunillee bakka waa dhugatanii beeku. Amma silaa dhungoo san dhungoo ibsaa abbaa jaalalaa dhageeffatu. Awwa silaa caalaa. Isin waliin na qabdanii isin. Haa mucaan waliin na qabdan. Wallahi ibsaan sammuu keessan isin lamaan kana lubbuu sammuu lubbuu qofa isinitti hin goone malee ibsaan abbaa jaalalaa tolchee lafa isin kaa. Wallahi ibsaan Bakka bakka bakkatti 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 gartee jaalata bakkatti balleessite gartee. Ibsaa moo bakka itti balleessite. Lakkii kijibu lakkii laa dhugaa rabbi laa ibsaan hayyuudha dhaggeeffadhaa isiniif himaa. Amma isinii kana bira giseen aboona dhaga'e jaale sabboona isinii kana bira giseen ambaatii takkarraa guyyaa takka isin bira dhufa ijoolleen ta'e sun akkamitti jirti baay'ee. Waytan isin bira dhufe isin kun na aarsitan na faarsitan isin na faarsa akka ibsaa isinitti. Na qirqirsaa na oolchisaa maal taatan? Anaas maal Lakki sunuu gammachuu Yaa warda walaa wardaa ibsaa tokko gaafiillee anillee yaa warda walaa wardaa tana walaa warda. Warda maa jette caalaa nuuree kun maa jette saa achi kutte maa nu gubbaan. Lakki achi kutoo an duraan isin ilaalan dhaabbadha. An ganaan qaalimaa ganaa ganaan heerumuu deeman dhaggeeffa heeruman keenya amma ganaan. Mucaan kun ni bareedaan isin hin caalaa nuuree kun hedduu bareedaan ta'e. Haa akkam taatan isin? Caalaa nuureetiif ibsaa kamira jaalatte. Ani sachuutu hin fadhaan. Jechuun gaa isaan lachuuti miti gaa. Eenyu Isaan lachuu hin fadha. Caalaa fi Isaan lachuu ni bareedan ijoollee ilmaan Oromoo teenis kunis bareeda sunis bareeda. Sabaata akkasiinis Habiibti sabaata akkasiinis laal dhaggeeffadhu. Amma amma Kuni jirtaami. bitatee kuni bitatee kuni maallaqa bitu jira dunia kuni gaafasoni waan keessaa qabu bitatee. Wai. Kunoo maal waan dhungate san? As deemuu waan dhungate. Daddalfata. Yaa Rabbi. Warda warda qoy wardaayyee. Miira keessa gadi qabu magaalaa. Caalaa dhiisi nagee kalas. Mucaa dhaggeeffadhu. Eessa sabakii qoy qoy eessa bakki namni giiftii ogguu namaa kana muutu namaa godhan ni jirti jechuu muutiin giiftii irratti muutii kaaya. Koi koi. Sabbana waan kanarratti marga seenaa wayitii qaba kiisii kiisii sanarratti wallahi abaluu hin jedhu waayee eengaddu maal wayiiti. Kan jaarsaa fi jaarti jarri ani anyway duraan friendii ture namni sana friendii yeroo isin jedhu normal akkuma warda si hangaatu kan wajjin jiru anatti akkatti hin beekaa nama akkamitti hin beekaa. Ani fuudhee kissing kanatti wal argee yeroo kissing itti wal argee yeroo viidiyoo iyyuu jiranii mala viidiyoo cufaadha. Lakkaan jaartiidha inni jaartii bira jira lakkaanu. Hayi boo jaartii maal dhugate? Yoo dhume. Jaartii maal dhugatiyyee? Wallahi jaartii maal dhugate naan jedhe. Isin immoo maal jette beektaa? Isin caalaa naan jette amma isin isin friend jechuun saayiba ani nama beeti. Geema yoo taphachiifti darraleedha. Caalaa naan jette. Maal dhungatta bar jaarsa kana. Ani mee firee jaarsa namaa ana moo zooti jaarti nama sun dhungadhee rakkoo qabu giiftii illee qoqqoo birrii rakkoo. Ayi. Tuffiintaan qabda jechuudha bal. Achi sabboona kolfaan du'ee amma harkatti hin beeku. Okay, dhaggeeffadhu siifin hima. Haayima. Hayyee dhaggeeffadhu siifin hima. Ibsaan abbaa jaalalaa Maali arra mana kan jirtu waajjira dhayite. Si uummanni baraarra haa uummanni akkuma fedhe na godhu jira baraarra. No wallahi manni kasiiti ni harka manni kasiiti wanni ni beekalaa mana si'an. Waan mana keessa jira naannoo isii dubbatan waan itti hirkatan tan. Mana karaa haaraa galte lubbu. Karaa sun narraa kafali jee si gaafadhe. Jechuun durqaa mana kan Isiin ibsa abbaa jaalalaa malee nama tokko mana narraa karaa kafalaa ittiin gaafatti. Laa wallahi ibsaan tujjaara ibsaan mana qaba. Mana isinii fi isinii suudii jiru kanaaf illee kilaasii takka takka isinii kan ibsaan abbaa jaalalaa. Ilmi namaa bar ilmi walii ergamuun bar yaani walii ergamuun gaarumina malee sodaa yookaan immoo gootummaa miti bar. Si ergama garuu si ergama. Hin deemin si ergama. خلاص duuba maal ati maal gootee ati ciistee an ciisu malee an ergamte. Ati maal dubartii dubartiidha anti qabna dhiira bara. Caalaa akkasiin jette akkasiin dura caalaa akkasiin jette. Boo caalaa dhaggeeffadhu akkasiin jette. Caalaa akkasiin jette bara. Ibsa abbaa jaalalaatii fi caalaa nuuree kamtu irra bareede naan ibsa abbaa jaalalaatii jettee bara. Isaan lachuu ni bareedanii hin jedhe. Yaa dhugu malee gurbaan irraa bitame maa mutaa gurbaan mataan isaa luucaadha bareedaadha. Lakki wallahi ati dhugaa dubbachuuf caalaa keenya ati illee hedduu bareedda. Jo uummata kana hundarra illee xiqqishaa beektaa fi kun beekta laakiin isaan. Uummata kana hundarra bareedee. Laa isiin isinii kana isinii lamaa kanarraa xiqqaa mucaan kun dhugaa dubbachuuf. Nurra xiqqaadha nurra xiqqaa sirraa xiqqaa. Aan narrammaa xiqqaa ta'us waan obboleessi kiyya maal koo qabare narra xiqqaa ta'e bareeda. Laakiin xiqqaa akka ta'e qofa beekaa si beekaa tana lubbuu teessan garuu. Ati akkamiin beekte mucaan kun xiqqaa ta'uu akkamiin beekte? Ganda isaaniitiin dawwalee gaafate warra isaanii. Way warra ta'anii. Sabboonaaf sabboonaaf dhumti lakkoofsa warra isaanii meeqa? Naan beeka. Ammas sirraashii lakkoofsa warra isaaniitiin isinii isin warra baddaan. Ittiin waddaa kana weetsan ittiin waddaa kana weetsan ittiin hin beeku. Dhumti 12 lakkoofsi warra isaanii. 12. 12 bara isaaniitiin miti. Lakkii gaa nama kan hin beeku sii mi'aati yoo beekte biyya tana keessa namni silkii hedduu qofa fayyadama sii galee namni silkii lama sadii qaba. Gadi caalaa maal isa? Warda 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 ganda qajeeltti nimi keessaa nimi bara sirriitti. Wayin qoy mee inni ganda isaanii anu ganda kiyya namni beeku jiru agarratti ganda isaa wanni asirratti family isaa family isaa achitti dhaabata. Ati ganda eenyu wallaala baddeessa? An ganda kiyya baddeessaa ta'e galamsoo ta'e machaaraa ta'e ati maal beekta? Dirreedhaa ta'e waan beeku ni qabda asirra. Lakki yaani akka namummaan caalaan yaadaan naftaa. Kurbaa jabaadha.